Achuma wakkalattee sigalee kan warra isaaniis hin barbaanne, odoo abbaan jiru, odoo maal jiru, achuma wakkalattee gartee isaan achiin haa godhuu san hin garree hin jiru san. Barakallahu fikum. Gaafiin gama xalayaatiin jirtu. Gama xalayaatiin of. Gama xalayaatiin wanni jirtu gurbaa waliin luugan radaa jechuudha. Gurbaa san osoo adeerran intalaa jiru obboleessa mire isii dhafu. Isii tan nikaa godhe. Nikaan sun ni jira jedha. Abbaan du'ee jira. Abbaan isii du'ee jira. Isii wajji luugan. Luuganii amana obboleessu mucaan kunis. Haa, obboleessuma hojii dhalatellee wali maal harma luuganii akkas jechuu keeti. Akkasii. Haadha takka, abbaa takka. Haadha takka, haadha adda, abbaan tokkuma. Abbaan isaanii tokko. Ammoo. Harma immoo walumaan luugan. Abbaan isaanii tokko. Tokko abbaan isaanii. Odoo adeerran jiruutu inni nikaa godhe. Inni danda'a. Adeerran gaafatuun dirqama. Waa takka. Isaa duraa waa. Barakallahu fikum. Gaafiin xalayaa teenyaa jajjabduudha sheekha ta'a biraatis. Namni tokko gurbaa tokko na gaafate, saahibni kiyya tokko yeroo salaata zuurii hunda laaqana irratti qullubbii nyaata, masgida dhaquu jibbaaf. Laaqana irratti qullubbii nyaataa masgida dhaqu, masgida dhaqee jammaan salaata jiddaa fi beekan. Kanaafuu akkamiidha gurbaan kun? Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi man akala thumman aw basalan falaa yaqrabanna masaajidanaa je. Namni gartee shunkurtaa adii nyaate, namni baaroo jaaniiti dhedheertuu adiin takka jirti. Namni san nyaate masgida gartee masgida keenya dhufinii je. Masgida keenyatti hin dhiyaatinii je Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi. Duuba namni kun Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi yeroo takka takka argama. Gaaf tokko gartee ergamaa rabbii salawaatu rabbi assalaamu alayhi nyaata gartee kuduraa adda addaa shunkurtaan keessa jirtu. Shunkurtaan adiin, diimtuun, waan adda addaa waan yoo nyaatan shurufkaa qabu dura kaayaniiti dide ergamaa rabbii nyaachuu. Wata dide kuluu jeen, nyaadhaa jeen, inni munaaji mallaa tunaajuuna. Isin nama isin maqoo wajjin baaneen wajjin maqoo bahaa nyaadhaa jeen. Eenyu sallee? Jibriil. Jibriil wajji wayita maqoo wajji waan walitti haasawanii jecha shurufkaan gartee shunkurtaa keessaa qullubbii jechuudha. Hamtuudha jechuudha. Kanaafuu namni tokko mala baasee salaatul jammaa hafuuf guyyuu gartee qullubbii nyaachuun waata baaxil. Salaata irraa hafuudhaaf. Amma salaata irraa hafuuf namni qullubbii yoo nyaate, dawaaf yoo qullubbii nyaatte, kolgeeta yoo gartee ilkeen shoo akkatte kutte qullubbiin. Qurunful yoo nyaatte kutte qullubbiin. Sigalu jira. Amma inni gartee salaata irraa hafuuf zuuriidha irratti guyyuu gartee qullubbii nyaachuun kuni gartee khilaafu shari'aa. Wanni kun qaraan barbaachisu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam sheek? Nagaa, alhamdulillah, fayyaa. Gaafii qabaa? Ayyee. Gaafiin tiyya ta duraa warra kiyya kiristaana jedha. Ayyee. Taaziyaa fi cidha isaanii dhaquun akkami? Warra kiyyaree amantii kiristaanaa qabanii, ani islaama. Ayyee. Taaziyaa fi cidha isaanii dhaquun akkami? Ammoo cidha yoo dhaqan, taaziyaa yoo dhaqan, fakkeenyaaf bataskaana dhaquun akkami kan jedhu gaafiin tiyya inni dura. Mee gaafii duraa tana dura warri amantii kiristaanaa irraa tam hordofan? Haati mana keeti? No, family. Laa, warra kiyyaami, warra kana dhale abbaa kiyya. Malee jaartii teetii miti. Jaartii tiyyaa miti. Ayyee, warra keessan jechuun haadha abbaa keetiitu kiristaana akkasii? Ee. Ayyee, kanaafuu yoo gartee isaan du'an taaziyaa isaanii, cidha isaanii dhaquun akkamiidha gaafiin ta'e? Ee. Aya, ayyee, galte, amma nu galte. Ayyee, sii deebisan, ayyee, gaafii biraa qabdaa? Ammallee achuma irratti Ayyee. fakkeenyaaf duniyaa isaanii tana hoo akkamii dhaalunoo, isaanoo duniyaa xiyya tana hin dhaalan, yenoo hin dhaalaa jetti. Ayyee. Gaafii takkitti tadhumaa, kaddamuunoo akkamii? Warra kiyya kana kaddamuun narra dirqama akkamii? Dirqama narratti isaan kaddamu. Baas, jazaakallah khairan, ayyee. Ayyee, live irra dhaggeeffadhu. Ayyee. Maashaallah khairan. Gaafiin obboleessa keenyaa sadeenuu gaafii bareedduudha. Aadaa fi abbaan isaatii fi firri isaa hagama abbaa akka jirutti kaafira. Isaan muslimaa. Taaziyaa isaanii akkamiidha? Taaziyaa yoo gartee abbaan isaa kaafiraa du'e, yoo namni awwaalu hin jirre, abbaa isaa dhaqee ni awwaala. Qabrii. Yoo immoo namni awwaalu jiraate, qabrii gartee Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu, Abi Taalib abbaa isaa deeme awwaale, Rasuulli immoo qabrii gartee Abi Taalib hin dheyne. Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii salaamu alayhi qabrii Abi Taalib hin dheyne. Qabrii isaan dheyne. Lannahu namni muslimaa qabrii kaafiraa dhaquun haraami. Afoo shajaanii waliin dhaquun dhoorka. Eega Rasuulli salawaatu Rabbii salaamu alayhi qabrii Abi Taalib hin dhaqin, Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu deemii awwaali kootu jee. Rasuulli salawaatu Rabbii salaamu alayhi deemee awwaalee dhufe. Ergamaan Rabbii qabrii Abi Taalib hin dheyne takka sani. Inni immoo abbaa isaatis aayyoo isaatis yoo du'an fuudhee gartee qabrii awwaalee galuu danda'a. Firri isaa immoo ka biraa, adeerri isaa yoo du'e, qabrii dhaquu hin danda'u. Adeerri isaa ka kaafiraa yoo du'e, haboon isaa, adaadaa isaa, maal isaa warra oofe qabrii dhaquu hin danda'u. Taaziyaa dhaqee deebi'uu danda'a. Cidha isaanii dhaqee gartee aruuza dhaqee, yoo aruuzni gartee fasaada ta'e, aruuza fasaadaa yoo ta'e hin dhaqu. Duniyaa isaanii dhaalu. Gaafiin lamadaa duniyaa isaanii dhaalu. Duniyaa isaanii innillee dhaaluu hin danda'u, isaanillee dhaaluu hin danda'u. Laa yarisul muslimu kaafiran jechuudha. Namni muslimaa kaafira dhaaluu hin danda'u, kaafirillee muslima dhaaluu hin danda'u. Lannahu akkas. Isaanilleen horii isaa dhaaluu hin danda'an, innilleen dhaaluu hin danda'u tasaanii jechuudha. Si kaddamuu. Sadaffaa isaan kaddamuu, gargaaruudha. Gargaaruu waan jaamaa jechuudha. Abbaa kee ka kaafiraa, ayyoo tee ta kaafiraa, obboleeyyan kee ka kaafiraa gargaaruu hin dandeessu. Abbaa kee kaddamuu hin dandeessu, gargaaruu hin dandeessu, ni dandeessa. Kaddamuu dandeessa. Abbaa kee ka kaafiraa kaddamuu dandeessa. Wasaahibuhum fi duniyaa maaruufan, haala gaarii waliin jiraachuu. Saad ibn Abi Waqqaas gaafa ayyoo isaa ta kaafiraa gartee gargaari jeen, Rabbi subhaanahu wa ta'ala cinaa dhaabbadhu. Walaakin waan isin jettu kafrii san gartee haa hin jiin malee waan cufa godhiif, gargaare. Abbaa kee ka kaafiraa yoo inni rakkate gargaare, ayyoo tee ta kaafiraa gargaare, nama kee ka kaafiraa gargaaruu dandeessa. Akkas kana achitti gartee. Barakallahu fikum, sheekh keenya. Gaafiin itti aantu gama waraqarra jirtu, salaanni magriibaa na dabre, fakkeenyaaf wayitan gartee masjiidan dhaqee jee salaatu ishaayii azaanii isaanii iqaamuun itti dhufe. Masjiida itti dhufee jee. Kanaaf yeroo sani gartee ishaayiidhaan isaanii hojii salaatamu magriiban ijadheetiin isaanii hojii dhadha. Inni magriiban salaanne, isaan immoo ishaayiidhaaf iqaamuu beeka. Iqaamuu jiran. Ishaayiif iqaamuu isaanii ni beeka. Ishaayiif iqaamanii. Ni beeka. Ishaayii wajji magriibaa niyyaa wajji salaatamoo maal jee? Magriiban niyyadhee salaatee sadii salaatee jalaa hiikkadhamoo takkaa ishaayiidhaan hojii salaatadhamo. Magriiba hojii hidhachuu hin danda'u. Maaliif? Isaan waa itti ol ka'an, inni jalaa hafu ta'a. Akkaataan gartee akka nasiibaatti namni yoo gartee yeroo karoobaa fa'a isaanii magriiba salaatee ishaayiidhaafis iqaamu faadha, ati magriiba seetee fiigaa dhufta. Gizeeti fiigaa dhufte, illaa isaan magriiba salaatanii ishaayiidhaaf iqaamanii ishaayii gartee rakaa duraa qara'uu jiran. Ati magriiba seetee dhuftee yoo hidhatte, wayita hidhattu yoo kana wanni kun argame jechuudha. Wayita hidhattu ati magriiba hidhatte, isaan ishaayiidhaa gizee ati sadaffaa ni ta'an seete isaan ol ka'an, maal gootaree? Ati magriiba niyyaan ta'e, isaan ishaayi teeysa. Teessee attayyaatu kee qaraatee wayita isaan ol ka'an jechuudha. Yookaan daftee salaamtaa baafattee rakaa tokkichaa ishaayii hojii hidhachuu dandeessa takka. Yookaan immoo karaan biraa teessee attayyaatu kee qaraatee wayita isaan gad dhufan, imaamni attayyaatu qaree wayita fixe, imaamaa hojii baafachuu dandeessa. Karaa kana warri deemee fatwaa godhee Sheekh Islaam Teemiyaa Useymiin rahimahullah, ishaayis dhaqqabachuu yoo feete immoo daftee attayyaatu qaraate akkasuma. Kuni yoomi yeroo beekaa seentee miti, beekadhu. Yeroo gartee akka dingataatti odoon beekin seentee salaatte. Yoommoo ishaayii fi qaamuu isaanii yoo beeyte, ati magriibaaf dhuftee. Ishaa'ii salaatta malee makriiba isaanitti hin hidhattu. Ishaa'ii salaatteeti makriiba kee boodarra salaatta. Ishaa isaan hojii salaattee magriiba. Ishaa'ii isaanii salaattee makriiba onni salaatta. Akkasitu gaarii. Salaamu alaikum warahmatullah. Gaaffii qaba. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Ayyee. Gaafiin qaba. Ayyee gaafadhu sagalee ol fuudhu. Ayyee. Sheekha inni haa tokko jaarsi yoo nama eeqe yoo warri yoo hiike jaaniin inni warraaf kennuu ni danda'a. Haa? Fakkeenyaaf yoo warri nama eeqe firrisaa yoo nama eeqe ni hiikama inni kaan. Yoo inni kanne yoo inni hiikaa jeen. Inni jechuun manguddummaatti haasa'amteeti haa hiikamtu yaani inni kalaa caluma jee bira jira warri eeqe quba qaba garuu bira ta'a. Inni hiikaa jeeni jira moo isaatu hiikaa jee moo warraatu hiike? Qubuma qaba afaaniin baafatee kan jenneen biruma taa'e qubuma qaba yaani jibbaa fudhate. Gabaabdutti gosaatu hiikeedha jaartii tana. Akkas jechuu deemtaate. Haa? Anuma isaanis ni hiike gosummaadha. Gosaas hiike akkasiimi? Takkaffatan lammaffaa. Maayiti? Gaafii lammaffaa. Nama fakkeenyaaf nama baalagee nama tijaaraa dhuguu nama haadhaa sarrabsuu ollaa sarrabsuu afaan isaa adabatti hin godhatu hin salaatu nama kana akka jigiraachuun akkam yeroo hunda muuziqaa dhageeffataa. Jiraachuu gizeettu jaarsa moo jiraachuu gizeettu jaarsa? Jaartii wajji jiraachuun akkamii amma yoo namni yoo jalaa bahee nama kana wajji jiraachuun akhiraa jaarrachuun deessi yoo salaatte maal salaatta siin jiraati jalaa bahee yoo jaariin haraami. Yoo isiin salaatte maal salaatta jaani akkanatti. Maal salaatta jaan khalaas irraa quban qabu salaata. Salaata irraa quban qabu nama arrabsaa. Inni irraa quban qabu inni beekaa hin salaatu. Egaa namaas ni arrabsaa salaataas hin salaatu akkasimi. Namaan ni arrabsa. Ayyee si deebifna ayyee. Ayyee dhaggeeffadhu. Jazakallah khairan. Laayifii irra dhaggeeffadhu. Ayyee sheekh. Yeroo hedduu biyya keessaas wanni jiru lafa baadiyyaallee wanni jiru jaartiin ta gosaati jedhaniiti gostiiti. Si galu jira. Jaartiin ta gosaati jedhanii gosti hiikuun nikaan kun biyadi zawji. Uqdatu nikaa gartee kakannameef kamaharii kannee qaraanii gartee abbaan intalaa intalatiyya abaluu abaluu maharii hanganaan nikaa sii godhe jeeni qeebala jeeni qeebalu jaarsa. Nikaan harkasaa jira. Gosti wali qabamtee intala teenya boo nuti intala gartee galee jaartii gurbaa keenyaa nuti hiikne jedhaniiti. Si galee nuti hiikne jeetuma achumatti. Murteessa. Kabiraatiin nikaa godha maal boo? Iddaa fi jinniin isin jirtu. Si gala jira? Jaartii gartee gurbaa keenyaa hiikne siiknee jirra baafadhu jaaniin isi. Ta biraa fidanii gartee tana si fuusifna jedhanii guma san nikaa godhan. Wahadaayidan tunillee baaxila. Jaartii. Osoo inni bira jiru jaartii. Odoo inni bira jiru odoo waan takkan dubbatin inni. Odoo waan takkan dubbatin laal cal jee inni yoo taa'e isaan hiikuu hin danda'an. Sigalee odoo inni hiikaan jenneen haxubii tokko odoo hin baafne hiikuu hin danda'an. Kanaafuu hin hiikamne isin. Hin hiikamne kamma isin jettu kana yoo ta'e. Cal jee inni yoo taa'e hiikaan jenneen waa takkan dubbanne usee taa'a. Jaartiin gartee ta gosaati jaanii achi yoo gartee isaan ka hiikan taate odoo inni taa'u hin hiikamtu. Hin hiikamtu. Gaaffiin lammataa maal jedha? Lammataati. Dubbiin tun yeroo hedduu irra deddeebitee ana bira illee dhufte. Dubbii gartee takka kul'i akkamitti dhalan takka yoo namni sun nama siyaaraa dhuguu nama gartee diinota fagoo taate kul'i godhuu kan mee arraaf tana booda akka gaaffiitti hin deebine adda baasiif. Sanuma amara isaan nama deebine. Kabiraa kaara dhufinii kabiraa dhufa. Arra deebine yoo jette. Sanuma isaan laazima deebi'anii. Wanni jiru dhiira akhlaaqa hin qabne jaartii gartee Saabit ibnu Qays. Jaartiin Saabit ibnu Qays radiyallahu anha Saabit ibnu Qays radiyallahu anhu. Wal dhaban akhlaaqa yeroo hedduu gartee akrahu kufran jette. Kufriin isin jettu san kufrun ni'imaa, ni'imaa jaarsaa kafru. Jaarsa akhlaaqa hin qabne, jaarsan salaanne, si galee akhlaaqni murteessa. Jaartii akhlaaqa hin qabne jaarsi hojii jiraachuun ni ulfaatti. Jaartiinis jaarsa akhlaaqa hin qabne hojii jiraachuun ni ulfaatti. Haala gaarummaa jechuudha. Haala gaarii yoo hin qabaanne jechuudha. Maaliif Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawwijuu jedhe. Nama akhlaaqa qabu, ka gartee diin qabu, ka adaba qabu. Amma kuni namaas ni arrabsa, san gubbaan hin salaatu. Sigale waan adda addaa wanni godha. Haadha intalaatis ni arrabsa. Abbaan talaatis numa arrabsa. Abbaan talaatis numa arrabsa. Inni manguddoo soddaan sodaa waan jaamaa isa bira hin jirtu. Oo jaarsa qoroffee sana dullattii maarra jeetuma arrabsaa jechuudha. San gubbaa nama gartee salaatu maal salaattaa jedhan. Idan haadaa kan akkanaa hojii jiraachuun hin jiru. Akkanaa hojii hin jiraatan. Nahii keettiin yoo dide qaadii dayxeeti qaadiin isa dubbisee akhlaaq akkanaa qabaa namichi kun hin salaatu. Ana laa uhibbu hin barbaadu harkaa isaan fedhu jette waa takka godhuu danda'u. Yoo inni dide. Yoo inni dide qaadiitu hiika. Qaadiitu hiika. Qaadiin gaafatee inni diduu Qaadiin gaafachuu qaba. Kophee godhe. Gaafatee akhlaaq akkana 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 booyi boo waan akkana agartee waan akkana godhe kana dhiisi salaati. Ani gurbaa kana harkaa isaan fedhuu yoo isin jette dirqii wajji harkaa isaa jaaladhu wajji jiraadhu ni jaamaa jirtu. Maarii deebiste garuu. Laazima maarii isaan hin deebifteef. Maashaallah. Jazakumullah khairan. Isii jibbee. Assalamu alaikum warahmatullah. Ayyee gaafii qabdanii? Ayyee gaafadhu. Maa jette? Mee ol deebisi sagalee. Soomana sadii. Soomana sadii hin soomanne. Maal ta'uuf soomana sadii guutuu soomani abbaa? Namaatiin dalagaa yoo soomane bira guddinu. Hai. Haya, si deebifna ayyee. Ayyee jazakallah khairan dhaggeeffadhu sheekha karaa liibiitiin. Ayyee. Obboleessi keenya waan jiru namaafin dalagaa soomana sadiin soomanne soomana amma sadiin soomannedha. Maan soomannennaan namaafin dalagaadha. Yeroo hedduu wanni gartee nu alaaqe tana wanni nu balleessi tana hal na'budu duniyaa am na'budu rahmaan sigalee ubbaadu duniyaa ta'uun hin barbaachisu. Gabroota gartee rabbiiti moo gabroota rabbii gabroota duniyaati. Ta'isa abdu diinaari wa dirhamu rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi jedhu tana. Dalagaa fi soomanni walitti hin deemtus hin jaa. Dalagaa fi salaan illee walitti hin deemus hin jaa. Salaata maal boogisuma gallee bika takka shananuu salaannaas hin jaa. Idan tuni gartee alaaka guddoo. Laal wanni cufti yeroo qabdi. Salaanni yeroo qaba. Dalagaanis yeroo qabdi. Nama dalayduuf kana gartee za'aatti salaattu itti himuu qabdaa. Dirqama gartee wanni godhu qaba. Kanaafuu ati wanni si baasaa akhiraateeti. Duniyaa irratti lubbuu tana rabbiin naatu gartee ure naan nyaachisaa jedhe. Immoo ati yoo waan rabbii goote rabbiin subhaanahu wa ta'aala isa kasi nyaachisu. Kanaafuu namaafin dalagaa jechaan gartee soomana amata sadii dhiiseen hin taatu. Soomana amata sadeeni daftee soomantee kafaluu qabda. Akkasi. Barakallahu fiikum sheekh hayyee gaafii gama asiitiin jirtu niqaa ragaan malee hiikuun ni jira. Ragaa irratti jechuun nama ragaa irratti malee hiikuun ni danda'ama. Niqaa sunnaan rajaatu wayita deeffattus hiiktee wayita deeffattus wayita hiiktus ragaa irratti yoo hiiktee wayita deeffattullee ragaa irratti deeffachuun sunna. Walaakin immoo gariin ulamaa'ii warra gartee xalaaqni hiikkaan ragaa malee gartee hin ta'u warra jee jira. Walaakin immoo irra guddaan gartee jumhuurri ulamaa'iin waan lafa kaayan irra guddaan gartee jumhuurri irra guddaan gartee irra guddaan ulamaa'iin waan isaan lafa kaayan. Mee zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi nama hiike, nama jaartii hiike wajjatti dhufan, mee ragaa.